Galatoome, akkam nagaadha? Baga gammadde, baga gammadde. Amiin amiin, baga walumaan gammadne haa. Karaa fuulli sii fakkaata. Maabiraati ma jedha teettu sun si fakkaata fuulli. Sagaleen kee xiqqoo. Eh? Sagaleen kee xiqqoo xiqqoo baay'ee Karaa ta'e. fuulli sii faadha maabiraati ma jedha teettu sun si fakkaata fuulli jedha. Ee, haa lafaa ka'ee miti bar. Maashaallah maashaallah, baga rabbi si gammachiise. Nama ilmoo horiin horee ilmoo fiide argu rabbi si haa taasisu kan inshaallah. Amiin yaa Rabbi, amiin amiin. Amiin yaa Rabbi, Allah isaa. Maal godhe amma ati ofirraa mirgaadhe amma jaartiin dhiiraa bada jaarsa kee yaada itti badee teettee boonu. Maalitti? Ati amma ofirraa mirgaan taasumayyaan teettee sin kaa jaarsi kee narraa fagoo jirettee amma kunoo isiin alaa boocisuuf akkana gootaa mire silaa. Harki taraa walli qaba maali yoo indee gizee ati bira jirtu sana ana namni jiraatu naa yaaddanii. Maal goona ree amma wama rabbi fedhe ta'a inshaallah, rabbi kheyrii hundaa isin haa godhu. Amiin insha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حبيبي وصاحبي وزميلي أستاذ مفتاح الدين. عايشة تاج الدين نجا خيانة. Jirra, jirtu, akkami? الحمد لله، nagaami. الحمد لله. Fayyaa fayyaa. الحمد لله، jira jirtu. Jirra, bareeda, الحمد لله, ka gaarii Jira jira. jira jira. Baga jiraattan. Maali, Sumayyaan kaa yeroo Ara baate? simannaarra jira. Sumayyaan turteemi. Ayyee. Sumayyaan turtee as jirti. Wanti ara simannaa abbaa manesii kabajamaa bayaan simataa jirra. Ayyee. Inshallah daqiiqaa muraasa booda nu bira ga'a. Sumayyaa maal? Farhaan Daadhi. Ustaz Farhaan Bishii. Dabeessa Faransa. Egaa kaa rabbiin nagaa wal bira haa ga'u. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Har'a dhiiti gaarii. Akkami duba? Sumayyaa. Yaa Maashaallah, baga gammaddee, rabbii wal bira abbaa manaa kee gaarii wal bira rabbi sin haa ga'u. Amiin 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 inshallah. Warra waliin turu ka waliin horu rabbi sin Mee haa Ustaaz taasisu. Farhaan irratti share godhaaf. Ustaaz Farhaan irra share godhaaf, abbaa isii irratti. Ustaaz Farhaan share godhaaf. Ustaaz Farhaan irratti share godhaa inshallah hundi keessanii. Kaan xiqqoo dadhabaadha. Mashallah. Awwa Abul Islaam Naafid Abul Islaam itti adeema. Abul Islaam itti adeema. Abu Islaam si yaade kottu. Naa yaami kan Abul Hayyee Islaam. Hayyee. Kottu kottu, Abu Islaam. Abul saahiba kiyya itti wajji turre. Aywa, Ustaz Tajuddin. Yaa abu, akkam nagaa? Anillee Kaayiroo kana arguman hin taane akka. Fayyaa keeti. Kaayiroo moo? Kaayiroon biri jedhuma bar. Alhamdulillah, nagaa jira. Homaa ziyaara mateetillee maal taane dhufuu qaba akkam? Eh? Alhamdulillah nagaa bareeda alhamdulillah nagaa jiru. Kaayiroon tanuma dhufanii bar. Kaayiroon biyya jaalalaati yaaboo biyya kawaliyyaate kawal hawwal argisiistumi. Biyya jaalalaatiillee biyya ajaa'ibaati Kaayiroon. Inshallah sa'azurukum yawman ma asa an yakuna qariba bi'idhnillah. Sa'azurukum. Isinin ziyaaraa jee yoo rabbi fedhe. Inshallah, inshallah. Sumayyaa kaa maashaallah congratulation mabruuk alfa mabruuk baga abbaa manaatiin nagayaan kaa wal geechachaa jiranii hawaasni gadii kanarraayi. Hawaasni ammaa miti, yeroo xiqqoo booda inshallah yeroo kana caalaa mabruuk jettanii daqiiqaa muraasa booda. Sumayyaan laffaatii waggaa takkaa booda har'aan tana abbaa mana ishiiti wajjin inshallah wal arguu fi amma abbaa mana ishii xiqqoo booda dirree xayyaaraa maxaara Qaahiraa yookaan Masrii Ijiptii jirra. Maashaallah. Yoo Rabbi jedhe inshallah daqiiqaa muraasa booda ni dhufa Ustaaz Bayaanii. Gammachuu Sumayyaatii fi gammachuu Ustaaz Bayaan mee walumaan laaltan maal akka fakkaatu. Milkii Rabbi haa godhuu fi egaa kaa daqiiqaa muraasa booda kan wal argan ta'anii. Shurufkaan da'ee jira. Inshallah. Sumayyaa ammoo onneen bishaan ta'aa jirti. Sumayyaa da'ee jira. Akkuma onneen bishaan ta'aa jirti. Ayyee. Abshir, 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 mabruk, alfa mabruk, inshallah. Egaa kaafooleen Ustaaz Bayaan hedduu takka dhooftee jirti, shurufkaan itti rutubaa jirti. Daqiiqaa muraasa booda Sumayyaa fi buleetiin teenna Sumayyaa fi Har'a uumaa takka waan hin jiru beeku gahan ta'anii guyyaa waan jechisiisu. Rabbiin nagaha wal biraan haa ga'u jennaan kaa gammachuu jalqabaa Rabbi isinii haa taasisu, warra waliin turuu ka waliin horu hortee hedduu ka ilmaan hedduun ilmaan aalimman fuqahaa culamaa jidduu keessanii Rabbi haa baasu jennaani. Gammachuun keessan gammachuu kennaa, hedduu takka isinii gammannee jirra. Irra deddeebuudhaan baga gammaddanii, baga guyyaa bareedaa yeroo dheeraadhaaf turtii waggaa gahuu eegaa turtan guyyaa har'aatiin Rabbiin isin ga'e jechuun jaaladha. Hedduu kan warri isin gadi jiranillee namoonni hedduun congratulation jechaa jiranii sagalee isiniif ta'an baana. Warra asii gadi congratulation jechaa jirtan bifa sagaleetiin anillee waliigalaan inshallah congratulation obboleettii teenya Sumayyaa Bayaan, Rabbiin guyyaa gammachuu isinii haa taasisu. Gaa'ila walgahiinsa akka Faaximaa fi Aliyyi radiyallahu anhumaa ka jidduu isaaniitii fi Hasanii fi Huseyni bahanii akkasitti kaa ijoollee ajaa'ibaa jidduu isaaniitti Rabbiin nu haa baasu. Ijoollee milikkata qabdu, ilmaan ajaa'ibaa, ilmaan ifa addunyaa kanaa taatu Rabbiin jidduu isaaniitti Rabbi nu haa baasu. Gammachuu teessan ta jalqabaa isinii haa taatu, ta xumuraati miti, gammachuu jalqabaa waliin Rabbi isin haa tursiisu, jaalalli teessan ta dabalamtu Rabbi haa taasisu. Maaliif namni karaa halaalatiin gaafa walitti dhufe wajacala baynakum mawaddata wa rahma jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jidduu abbaa manaatii fi haadha manaa jaalala kennee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jaalala itti fuftu Rabbi si haa taasisu. Baga gammaddee siin jenne irra deddeebi'uudhaani. Maashaallah, hedduu namatti tola kaa guyyaa bareedaa guyyaa kana gahu tola Rabbiitiin Rabbiin akka fedhetti kaa wal biraan nama gaha. Baga Rabbiin guyyaa irraatiin si gahe. Daqiiqaa muraasa booda obboleewwan keenya Sumayyaa fi Ustaaz Bayaan kan wal arguuf deemanii inshaallah. Gammachuu isaanii akkamiin ibsatanii, haala kamiin onnee Sumayyaa dhaatutti jirti, 100 geetti na fakkaate. Baay'ee dhaataa jirti jechuudha akka ilaallee irraa mul'atutti jechuudha. Abshiir, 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 mabruuk si jennee jirra. Simannaa abbaa manaa isheetiif kan kun ustaaza keenya jaalatamaa fi gaarii. Qaalii namaa Alqaari Alma'aruuf Ustaaz Miftaahuddin takkaa'u Abul Islaam jechuudhaan kan beekaman, sagaleen isaanii akkaan kabareedu, saahiba kiyyaa haadha manaa wajjin bahee jira sin jedha. Mee maaltu isinitti dhaga'ama isinoo? Eh? Gammachuu akkamiin ibsitanii simannaa kanarratti? Mee maaltu isinitti dhaga'ama jechaa jiran hawaasa gadii kana? Wallahi gammachuu ajaa'ibaati gaa'ee. Gammachuun takkaffaan gammachuu isaaniiti. Ergasii nutilleen akkasumatti gammachuu isaaniitiif hedduu gammadaa jirra. Rabbiin gaa gammachuu tajalaalam kan umrii hojii dheeratanii ilmaan gaggaarii hojii harkata Rabbiin haa taasisuufi. Insha Allahu ta'ala, mee warri live kana keessa namni.